Mangone fi kasuman jalate وفي فتاة دكانة كيسان بافتة قلتي جبوكو في فلتين عبدرين يلاتي أنا مانغوني في كسمان جلتي وفي فتاة دكانة كيسان بافتة قلتي جبوكو في فلتين عبدرين يلاتي سألنا الرجل يبت سألنا الرجل سبمكو بتوابلا عرار سألنا الرجل يبت سألنا الرجل سبمكو بتوابلا Safuda, sajjad tukke sikho khani, kansar kegalani. Barbaach sago de chi pagoda, nakab juna wami safuda, sajjad tukke sikho khani, kansar kegalani. Galani ko kansa boju de chase dukana ise nagamachise Farfameno galani ko kansa boju de chase dukana ise nagamachise que tenga bumadal ola jedu baral nafta era onde kesa señor tan safake que tenga bumadal ola jedu baral nafta era onde kesa señor tan safake Chana rangan jubalase bawa karangan nabalase nabalase mayapis yadu malena farsa Jesus veshar bun teresa Jesus anana mana gudi Jesus maleni saf malangu Jesus yadu malena farsa Jesus veshar bun teresa Jesus satuna mana gudi Jesus maleni saf malangu Jesus simako satujate Jesus satuna ramute Jesus markudu satule Jesus kamakasanale Jesus simako satujate Jesus satuna ramute Jesus markudu satule Jesus kamakasanale Jesus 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 waaqayyoof ulfinni guddaan haa ta'uu fi waaqayyo inni carraa kana nuuf kenna ulfinaaf fudhatu
warri laayivii keessan jirtanis warri zuumii keessan jirtan hundumti keessan waaqayyo bara baraan isinaa eebbisu eebbifamaa dhaaltuu mootummaa isaa immoo isinaa godhatu isiniin jedha. Waaqayyo inni carraa kan nuuf kenne anaaf isiniif carraa akkasii carraa bareedaa carraa baay'ee namatti tolu nuuf kenne ulfinaa fudhatuun isiniin jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u obboloota koo kun carraa guddaadha. Carraa waaqayyo nuuf kenne keessa isa tokkodha waan ta'eef waaqayyoof galanni haa ta'u. Haleluuyaa. Ameen. Sagalee waaqayyo gaafa dubbatu obboloota koo maal jedha beektu? Ani waaqayyoodha. Ana malee waaqni biraan hin jiru. Ani waaqayyoodha. Kana jechuun mootii bara baraa waan hundumtuu inni jennaan waan tokkollee jalaa qaccaduu kan hin dandeenye. Isaas keessaa ani waaqayyoodha. Waaqni kan biraan ana malee hin jiru. Kan oolchus, kan jiraachuus, kan waaqeffatamus isa malee hin jiru. Waaqni sirriin, waaqni dhugaan Yesus Kristos. Maqaan isaa bara baraan haa gaafuma eenyutu jedhama. Amma yeroo tokko nam tokko waanuma chaalenjii wayii keessa yookiin immoo waan tokko irra jirru waanuma waaqayyo waa gargaaru itti fakkaata nam tokkotti. Nama waaqayyo nama dugda fudhate wayii fakkaata. Miti akka jedhu eenyutu qilleensa irratti ana mana ijaaraa jedhama. Eenyutu ana waa gochuu danda'a jedhama. Yaadni qulqulluun. Namni qilleensa irratti ana mana ijaaru asaa bo'oo jedhama. Ijaarsa siyaasa keessatti. Samiinis teessoo koo laftis ejjennaa koo qilleensa keessatti nam tokko iyyuu mana naaf ijaaruu hin danda'u. Eenyudha inni? Maqaan isaa waamamee ofirratti eenyudha inni? Haleluuyaa. Waaqayyoodha. Haleluuyaa. Lafa kana samii kana guutee kan jiru murtii jal'aaf murtii qajeelaa kan kennu mootummaan isaa bara baraan jabaate kan dhaabbatu mo'aa inni ta'e Yesus Kristos bara baraan haa ulfaatu. Haleluuyaa. Inni mo'aa. Yesus kuni waaqa mo'aa, waaqa danda'a, waaqa isa bara baraan jiraatu obboloota koo isa danda'aa kana isa cimaa kana akkam gootu. Ni maal jettuun Yesus kanaan? Maala tokko soko proodi balaa baaraadiyaa. Ni maal jettuun? Maal jettuun? Geetaamas ulfinni kan waaqayyo. Yes. Aangoonis kan waaqayyooti. Ameen. Abbummaan kan waaqayyooti. Ameen. Gooftummaan kan waaqayyooti obboloota koo. Teelaa baarraa booshee kabalaa booraadiyaa. Aangoon hundumti isaa kan eenyuti jettan isin? Kan waaqayyooti. Aangoon hundumtuu kan waaqayyooti. Kan dubbateen somne. Ameen. Kan mootummaan irraan geeddaramne. Ameen. Firdii haqaa kan laatu. Godha. Deebi'ee immoo kan dhufu. Ameen. Inni abbaasaas kan nu kaa'u. Haleluuyaa. Inni waaqayyoodha. Ameen. Inni waaqayyoodha. Raapaadaa koosoo kophaayyaa booda. Haleluuyaa. Mee biratti moosisaa inni waaqayyoodha jedhama. Inni waaqayyoodha. Namatti tolaa jira keenya. Waaqayyo inni aangoon kan irraan darbine waaqummaan kan irraan darbine firdii dhugaa kan laatu ilaalees kan naman dhiisne ati gatii hin qabdu kan namaan hin jenne inni waaqayyoodha. Inni waaqa keenya. Inni gooftaa keenya. Ola bana soko proda beglato da barashi kabalato. Hallelujah. Rata soko balabo rabaji kabro di beke amanato bele barake avashila. Waaqummaan kan saati. Aangoon kan saati. Mootummaan inni bara baraan jiraatu kan saati. Ameen.
mootummaan irraa kan hin fudhatamne aangoon isaa bara baraan kan jiraatu inni waaqa keenya waaqa keessan. Hallelujah. Ni calluma jedhaatu irratti gooftummaa kana moosisaa. Ana irratti waan biraa miti gooftaan. Ana biratti gooftaan waan biraa mitiidha moosisaa. Raabaa shikaba laaboo raabaa gilaadoo lamaraabiyaa. Yelaba namota beglaso ko baya bola barra basika baya to ko soko brahma lava. Hallelujah. Kanarraan si ga'e nama biraa miti. Amen. Kan sa'aatii kana si kennee biraa miti. Kanaaf faarfatan qixxeen qabu madaalli. Yesuus jedhe. Qixxeen qabu madaalli. Qixxeen qabu madaalli. Aboon kan isaa gooftummaan kan isaa ni bara baraan jiraataadha. Raabaa laaboo raabaa namaa naatiyaa. Mee namni ilillee qabu namni galata qabu kallattii makamiin kan jiru waaqa kan haa galateeffatu. Namni danda'u namni waaqayyo galata narraa qaba jedhu. Aangoon kan isaati namni jedhu. Hallelujah. Ulfinni kan isaati isaan mala namni jedhu. Ela barra boda baklasto kopo jika bremene berati abalabo. Hallelujah. Ela barra boda bana masika bajikra bli barashi kabalao. Yesus Kristus barabaran jiraataadha. Hallelujah. Oh, hallelujah.